Sabaati obsiif samaan jeet. Yaasa durgeerarsan diina dugda kuttu. Hacee ko goota akka maqaa galee guutuuf ispeekerii haqa yaasa qooqni taankii qawwee gachisiisu yaasa xinnaaf guddaan ajab jechisiisu. Yaasa jechoota isaan akka dishqaatti lolee yaasa onneen gaara kan qooqni kiilolee yaa guddisa maammoota fakkii taaddee birruu gooticha waltajjii beeku ormaaf firruu qeerransicha aamboo yaaleenca oromoo akkam jirta hacee qaalii qomoo. Jirtuuf eessa jirtuu achumatti dhiiftee utuu hin jaallatiin erga boolla ciifte sabni dadhabe kaasideeffachuuf biyyee akkam sitti jirti maaloo jiruun biyye leencicha muuziqaa yaaraasaa waltajjii ni geerartamuure maal hojjetta achi yaanni reelaataa oromoo saba kee kan waltajjii raasu dhabni kaa akka kee nutti qaawwite kaa bakki kee dhaamotte maalitti jirtare atoo bakka dhaqte. Hacee ilma haqaa qaalii koo qulqulluu yaasa onneen gaaraa dheeraa akka tulluu yaasa dukkanaatiin alagaan sidaane yaasa dhugaa dhabdee gumaa keessa hin baane yaadaan si wajjiniin fagaanni rarraane si yaadni kaakunuu jirtuu keessa dharraane hacee koo garraamii yaasa garaan adii erga nurraa deemtee geesse waggaa 4 hin amanneem nunoo hayyuu ilma hayyuu deebita seenessi eegna harrayyuu gumaa keessa nu aarsa gurrarraa nu wacee nu deebita mooree achi naafti hacee abbaa milkii hacee abbaa wabii jirtuu kan kee yaanne kunoo dhabne gabii maaloree hacee koo goota koo qaxalee jirtuu nuun jedhi kaa har'as akka kalee achuma taayitii ergi kaa sagalee nutoo si dhageenya ati nu waame malee garuu dhugaa kan keef deebii dhabne laachuu utuu nu waammattee hin qaanfanna awwaachuu akkam ta'e laata kaayyoon itti kufe jettee gaafatteetta gaafan hoon dhufe gumaan kee hombaane garaa nama nyaata alii birraa dhufe maal sitti meelaata zariiwwan wadaajoo inni dhufe booda siifi meeraa laata waa'ee keenya hooda oromoo koo jettee sirbitee geeraraa sagaleef jecha keen galgaloo weeraraa nuu sagalee dhabaaf nuuf taate sagalee utuu nuuf iyyituu duutee makka malee saba miliyoona 60 kee keessa nu taajjabiin malee yaa hacee hundeessa kan hacee koo jedhee si faarsu maleessa kan dhugaa kee baasu dhabne kaanu keessa dhiigni kee lola'ee yaa'e karaa gubbaa gumaas dhugaas dhabee bubbulee kaa gurbaa gumaan kees dhugaan kees utuun bahiin gadi kunoo quba nyaachaa geenye waggaa 4 qooda quba nyaachuu seenaan nyaatu hirmi qooda dhugaa gochuu seenaan nyaatu hirmi gumaa kee dagannee utuu nyaannu hirmi torbee hacee jennee maqaa kee faarsina suura mirmirsinee qumbii siif aarsina kan hacee koo jennee suuraan siif dhaadannu torbee tokko booda tasa si yaadamu akkas ta'e kunoo hacee oromoon kee haqa kee siif baasu dadhabe qomoon kee lubbootoon qusatiin unuuf aarsaa taate maalnoon jetta laata har'a utuu baate maaloon hin koomatiin hin baati gumaan kee turtus bultus nafti dhugaan kee goota goonii dhalche hacee ilma hayyuu nu duute keen beeknu nuuf jirta har'ayyuu geerarsaaf sirba keen ergaa meeqa dhaamtee tokkoon gooteettaa waan tokkummaas waamte yaas dhugaa sabaa waamaa turte daftee kanaaf atin duune ni jiraatta hafte yaa guddaa guddattuu yaa korma hundeessa seenaan duune qabda laphee keenya keessa qeerransicha aamboo yaaleenca tuulamaa hacee ilma oromoo mayaa marartuu namaa erga nurraa deemtee dhaqxee lafa dhugaa diboo adii keenya hin arganne tuqa dhugaan kees gumaan kees siinis dhabne teenye kunoo utuu gubannuu geenyu utuu gubannuu waggaa 4 geenye waan haaraan hin jiru akkuma kaleessa dhugaa kee toonpaasin jennee caafnu hundeessa nullee si dagannee nuun dhugaan kee hin ba'u haa baasu dhugaa kee waaqa hundaa danda'u waaqumatti dhiisne waaqa hundaa danda'a nafu dhugaan kee gaaf tokko ni ba'a dhiira gaafa xiiqii yaa goota waltajjii si yaadanna malee eegnee waxabajjii har'as akkasuma akkuma kaleessa hacee koo goota koosiin jechuu maleessa yookaan haqa dhiigaa dhugaa keen gaafanne yookaan gatii dhiigaa gumaa keen baafanne maqaa fayyisuura keen ol kaafnee dhaadanna yeroo kaan callifnee waggaan si yaadanna nullee si daganne nun dhugaan keen ba'u haa baasu dhugaan kee waaqa hundaa danda'u waaqumatti dhiisne waaqa hundaa danda'a nafu dhugaan kee gaaf tokko ni ba'a dhugaan kee dhiigni kee utuu nutti iyyuu afaan cuqqaallannee nuti callisnuyyuu hacee koo dhiira deesse haati guyyaa eegdi malee dhugaan kee ni baati galatuma. Maaltu nama buusaa jira jiran?
Obsidagim bagana gaan deebite biqiltuu itti dhufuuf yoo namni sagantaa biraan qabaanne jiraatan Oromoo arra nubira guyyaadhaa isin biraa halkanii itti turre sagantaa deeggarsaa artistii keenya Dinqiisaa Dabalaa tira turre amma immoo itti jirru sagantaa jala bultii yaadannoo gooticha keenya Haacaaluu Hundeessaati. Barullee guyyaan asitti kabajamaa Oromoon dhuftanii qophii adda addaatti qophaa'ee jira. Qophii bashannanaa, qophii sirna yaadannoo ijoolleen akkuma obboleettii keenya artistii biqiltuudha. Warra walaloo qabu, warra sirba qabu waa hedduudhaan qophaa'anii waan asitti argamuuf jiranii qooda irraa fudhadhaan isin akka nama Oromoo tokkotti barullee sagantaan asuma warri bakka biraayyuus qabus jira. Isin mirga keessanii garuu sagalee dhaga'amaasi sirba muutirran jedhamu. Agama turemi ya khota walumanu guya waregama gooticha keenya walumanu hayaadannu sininja ulfadha galatoma biqiltuu itti dhufuuf tabiraatti aansi sobaan jecha kuula ragaasaa qabatee gariin sitti duula arraba qarate kaayyoo kee uggura dharaan sitti duulee kiyyoo gufuuf gubaa karaa keerra tuulee akkatiin darbineef sitti ta'ee danqaa akka nyaattee duutuuf summina kee dhanga gogseesi balleessuuf utuu si abbaaru dhokseesi ajjeesuuf utuu meeqa xaaru jiraachuu kee jibbee garaan isaas aaru duuteetti siin jedhee utuu baasuuf haaru ati garuu jirtaa qaarii ta'e jechoota sakaallaan hidhamtus duuteetti kutteetu sochoota shira diinni qote abjuu badee goota qofaa qoma dhiibdee kumaaf dhibbamoota asan jira jettee hollachiista dhara an dhugaadha jettee haqaaf fidda bara yaa dhugaa dhugetti itti beektu karaa sila sarchaan baalaa yoomsiraa sagaraa kan utuma kuftuu taraf jettee kaatu abiddaan qoramtee daaraadha afinnaatu jechi si kuffisuus kuftee numa kaata asiinsi sakaalan achiin dhurtee baata waan galgalli fedhu ganamaan dubbatta gama jirta jedhu gamanaan mul'atta sidhaabuun fedhanis deddeematti fufta baddeettu too jedhaniis dachaa taatee dhufta lafeedhaa caccabdus dafqaaf dhiiga cobsee insalfatu namni si eeggatu obsee yaa sabara fiddu haqaaf karra saaqaa jiraadhu dhugaa koo dhugaa ilmoo waaqaa jedha warreen kaanillee warreen jirtaa walaloo qabaatan itti fufuu dandeettan akkasuma namoonni kitaaba kee barbaadan naqunnamuu dandeessanii kitaabni kun deeggarsuma keessaniin kan inni maxxanfame ni beektanii ji'oota murtaa'e dura jechuudha kan inni maxxanfame ji'a 5 haga 6 guunne dura soo kitaabni kun baay'inaan kan naa biratti argamu hin gurguramiin jira jechuudha. Carraa gurguramuu hin arganne kitaaba kuma tokko keessaa kitaabni 200 hin gurguramiin jira kitaaba 800 oltu harka jira jechuudha. Warreen dandeettan asuma support gochuu dandeettanii kitaaba kiyyallee bitachuu dandeettan. Kitaaba dubbisaa akkuma social media kana gubbaatti argitan as biraan illee kitaaba barreessitiin hin qaba jechuudha. Soo namoonni maruu naqunnamuu dandeettan itti fufaa. Kanuma jira. Hundumti keessan iyyuu baga gammaddanii gammachuun kiyya daangaa hin qabu dhugaa wantoota ta'aa oolan irraan kan ka'e injifannee argamu keenyaaf hedduu gammadee jira isinis immoo ana caalaa akka gammaddanii jirtan abdii guddaan isinirraa qaba. Wajamaa rabbi sinaa kabaju simboo galatoomaa hundi keessan. Atellee galatoomi. Jiraate asuma lakkoofsa kitaabni kee bakka argamu natti himesha. Dinqo amma irraa ba'iitii boqodhu boodas galgala mana Mubaarakitti sagantaan jira waan ta'eef irraa nafnu sagantaa yaadannoo gooticha keenya mana Mubaarakitti waliin deebinee dhufna waan ta'eef sa'aatiinis deemeera amma akka biyya keessaatti qorrafuu barbaachisaa qophaa'uudhaaf illee kondiishinii ofii eeggachuun barbaachisaadha. Sanii fi hunda keessan iyyuu baay'ee isin kabajnaa galatoomaa ulfaadhaa. Mana Oromoo fi mana Oromummaan urgaa'u galatoomaa.